Hai. Surprise! Surprise! Surprise maalii naan tattafara? Tasgabbaa'aan akkasii. Maaliif akkamiin tasgabbaa si tokko immoo si dhamtee situ fideenii gaafsan akkas godhee jechaadha. Mana aariin na dhaga'e tasgabbaa'aan jechuudha. Ooyi iskiin sun Laura. Sarri anaan akkas na gooteeti an siif waan baay'ee ta'een ture miti akkamiin ituu natti himeen ituu naa wajjiniin hin mari'atin jechaadha. Nutis ni beekna. Araaramuu dandeessi zimmeedhaati. Tokko si dhashii siin naasaa qoy. ሀኒቾ ተረጋጊ። መጀመሪያ ላውራ አንቺ ዞር በይ አንቺ። እኮ ተረጋጊ ተረጋጊ። Ilaala ammas as gabbaa ሀኒቾ manatti haasofnee dhufee jiraami. Qoy al tokko na haasofsiisa. Kottu bakka no no hoshi deemte saree dhaabbadhu dhaabbadhu gaatis naas yaameen amma karam dhiisaati. Akkamiin qoy gaaffiin isaaf zimmeedhaan na haasofsiisan jechaadha. Ati jechaadha. Ituu naa wajjiniin hin mari'atin. Ansiif waan baay'ee ta'een ture mana barnootaa kiyyaarraa fi maatii kiyyaa wajjin wal lolaan ture isa deemsaatii kanaa naa jedhamee isa guyyaa guutuu si bira gaafate dhukkubsatte. Garuu otoo homaa tokko iyyuu natti hin himin viidiyoo qofan argee jechaadha. Dawwaltee iyyuu natti hin himne jechaadha. Dhageeffatamte. Sanchaan akkas godhee Tokko immoo si atu atu maayin naa mari'achuu qabdan waan ta'eef. ተረጋጊ። አመላለ መጀመሪያ ላውራው ምን ተረጋጊ። ቤት አውርተን የመጣ Anatu waa himamuun danda'amu natti himtan turtanii ati keessattuu natti himtu anaafati waliin mari'achuu dhiifama miti amma duraan dubbadhee fixaa. Viidiyoon ilaalee barnatti himne anaafati koo anaafati jaalallee waliitti miti jaalallee walii tokko immoo guyyaa walii mari'achuu qaba bargaafu wanta tokko godhumti ati garuu qobaa kee gootee jechaadha anaan na dhiiste. Silkii billee si dhabne beekaa. Silkii maaliif dee naaf yoo naaf bilbilee erga viidiyoo argee boodan bilookii godhee bilook irraa godhan namaaf si agarsiisanii asii fedheetti wallolee maatii kiyya በቃ dhiifama lakki lakki bakka ሀኒቾoti yaanuma jecha gaan isin jechaan finfinneerraa ka'ee dhufee ni beektaami. Farree kodhiisi. Farree bakka Farree dhaabbadhu kaa. Nus yaamee naas yaamee. Akka fedha kootee silaani naftee silaani naftee. Zakee kalleen turuun siin garbee siin garbee. Otoo kallaatti barreessu dandee baraaruuf dandee. Sifeera kofadhee ta'ee tasee ta'ee tasee. Qalbiin siyaadansee walitti hidhaadha walitti hidhaadha. Gargar ba'uun taanuu nu foone walitti hidhaadha. Gargar ba'uun taanuu nu foone lafeedha nu dhiiga lafeedha. Okay, hordoftoota keenya akkam nagaa qabdanii fayyaa keessanii jira jirtu galata rabbii as geenye jira. Alhamdulillah har'ammoo viidiyoo adda addaa tokko isiniif qabadheetiin dhufee maaliif yoo ta'an kaleessa akkuma beekamu annishuun gochoota isin bilbilaan naan jette hunda itti shororteetiin suuz natti ergite suuz dirree natti ergite amma gaa suuziin ani ittuun aare ni beekaa lubbuudhaaf ani si duuba laal isa kanaatu surprise godha an quban qabu osoo an quban qabne siitu kana hojjetu kana hunda namoota ni beektaa osoo an quban qabne nama guddaa qopheessee itti naamee naa fi saayibota kiyya irruma dhaabbanne jechuudha. Badii si badii qaba naa fi ani colee qooli buusi. Kanaafuu hordoftoonni illee na komatu jira akka hin fayyiti jee dafiitii hordoftoota illee narraa dubbadhu siimeetii dubbadhu. Egaa akkuma obboleessa keenya farreen jeetti namni wal lolee adda fagaachuun hedduu hin barbaachisu. So jaalalaatu uumamuu qaba yaada jooni. Akkuma viidiyoo dabaree ilaaltan gaa abbaa keenyaas yaamnee araara buufne araaras isiis yaamnee jaalallee isaa jechuudha. So isinis gaa dhufu jirti. Isaanis soozii hojii dhufu jiran dawwalameefii jira. Kan wajji ilaallu taa'aa hunda isin nu faana tura isin Namoonni beektaa haa dhaggeeffadhu. Badii guddoo akkamitti dalaganii beektan hordoftoota keenya. Wallaahi ani osoo waan kana jeenatti hime bareedaa ture. Farri fardi si barbaannaa jeetuma walitti qabamee bakka namni normaal yaadee mul'isa. Namni walitti qabamee wallaahi ani osoo badiin kiyya taate homaa rakkoo hin qabu. Badiin kiyyaa miti. Badiin kasaati. Kana cufa ka godhe natti himeen turre. Caljeetiin ani hoggaan dhaqee Nama araarsuun badiidha jechuudha. So aa nama araarsuun badii miti laa dhiifama wajjin. Okay. Laala amma annichoo mari'achuun qaba waan akkanaa. Dhiifama isiidhaan jaalatti yaa mari'achuun qaba. Isin irratti isiitu narra dhukkubsatee narratti waa meeqa ta'e dhiiga siin akkanni waa meeqa naaf kenne jechuudha. La niin beeka yaa amma akkamiin ni beektaa? Isin gizee dhufte amma surprise har'a Surprise homaa ilillee hunda surprise, finneefi miti. Bakka homaan taatati isiin waan takka ni tasgabbeessina. Soos keessa dubbii itti himtiini. Suuziin itti maal jette sanumaan iyyoo Bakka, yaadni akka obboleessa kiyyaatti jette. Yaa. Suuziin qoma na dhochistee jirti. Bakka isin jiru waan ta'eef waan takka hin yaadnu isinis Yoo waan takka yaadnu miti ilaalama. Waan akkana hordoftoota kiyya wanni akkanaa nama ni mudata. Ammoo isin warri koomantii isin laaleetiin farri ati namaan taatu ati gowwa ati maali? Maali isin yaada mee xiqqishoollee warri koomantii ana arrabsuu dura akkamitti annichoo sirra laffaatee sirratti waa meeqa taatee ati akkamitti si duba araaramta? An quba qabaadheeti miti araarama kana kunoo isa laafa akkasuma godhe. Annichoonis dhuftee amma ni eeyde kunoo waliin eeynaa isa atu akkasuma godhe dhugaa dubbachuudhaaf ani waa takka badii takka hin qabu. Nagee warri koomantii natti hin bobba'inaadha. Akka dhiifama naa godhaadha. Na bobba'aa jirtan. Isaa badii qaba kun olaa mucaa isa kanaa badii qaba. Maaliif? Garuu innis badii qabaachuu badii qabaatee osoo hin taane inni fayyumaaf godhee akka nuti walii fayyinuuf godhee akka keetti gaarii goote. Garuutu Ta'uu qaba. Ta'uu jaalalli qaba. xiyyaanicha mari'achuun qabata. Ta'uu qaba. Amma isiin dhufaa hin jirtuuf amma. Garuu amma ni fayyisee geette rakkoon qabu hordoftoota keenya qaqqaalii kabajamoodha. Hannichoon dhufu jirti. Hannichoon dhufu jirti gaamma kennaan qabaa fi ababaa ta'ee Ilillii tana yoo kenniteef gartee mi gallakkise ammas. Ayi hin gadi dhiisoo. Atuun feetaa jechuudha. Ayya eenyuuf hin galu deema. Isiidha jechuudha. Kanaaf hordoftoota keenya har'a kennaan qabaa fi So haga xumura sagantaa keenyaatti naannoo kanatti meegaa jaaniif dawwalameefii jira waan meegaa ta'eef. jaaniif dawwalee jiraatu. Ni dhufanii. Isaanichi mul'ata la la. Okay, isaanii bakka dhufaa jiran jechuudha. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan si faana badaa. Annan dhiifne yaadni kee hoggayyuu yaadaan si faana badaa. Angoodaan isa seenaa natti taate si dhabuun gara. Ijeeyte fiddee. Ijeeyte fiddee. Yaala warra. ምንድን ነው? Asis annicha ijeeyte fiddee hin bariin hin bariin. Hin Sagalee xiqqaati. Ana kamtu dubbisa annicha xiqqaa. Haa. Maayini maafi na hiite boo. Siniine siniine aniso. Ani siniine. Ija kiyya qabdee jirti. Tasgabbaa'ii ni laalta ተስገባይ Maaliin ተረጋጌ ተረጋጌ አይ ተረጋጌ Hai. Surprise! Surprise! Sarpiraayizii maalii naan jetta farree? Kai kai. Tasgabbaa'aan akkasii. Maaliif akkamiin tasgabbaa? Si tokko immoo si dhamtee situu fideenii gaafsan akkas godhee jechaadha. Mana aariin na dhageenye tasgabbaa'aa anicho wanni simtee jirtiin dubbii keessa. Oi, iskiin Laura. Farree anaan akkas na gooteeti ansiif waan baay'ee ta'een ture miti. Akkamiin ituu natti himeen ituu naa wajjiniin hin mari'atin jechaadha. Nutis ni beekna. Araaramuu dandeessi zimmeedhaati. Tokko si dhashi si naasaa qoy. ሀኒቾ ሀኒቾ ተረጋጊ። መጀመሪያ ላውራ አንቺ ዞር በይ አንቺ እኮ ተረጋጊ ተረጋጊ። ላላመስ አስገባ ሀኒቾ ወመነት ያሰኔ ሩፌ ድራሚ ቆይ አንተ ተስገባ Kottu bakka no hoshi deemte farree dhaabbadhu dhaabbadhu atis naas yaamee amma karaa dhiisaati. Amma anicho Akkamiin qoy gaaffiin isaaf zimmeedhaan nanaasofsiisan jechaadha. Ati jechaadha. Ituu na wajjiniin hin mari'atiin. Ansiif waan baay'ee ta'een ture mana barnootaa kiyyaarraa fi maatii kiyyaa wajjin wal lolaan ture sadeen isaatii kanaa naa jedhamee guyyaa guutuu si bira gaafatti dhukkubsatte. Garuu otoo homaa tokko iyyuu natti hin himin viidiyoo qofan argee jechaadha. Dawwaltee iyyuu natti hin himne jechaadha. Dhaggeeffatamte. Isaan bifa akkas godhee anicho Tokko immoo si sa'aatu waatu inni naa mari'achuu qabdan ሀኒቾ ተረጋጊ። አመላለብኝ መጀመሪያ ላውራው ምን ተረጋጊ። እኮ ቤት አውርተን የመጣነው ነገር አለ። ታስገባያማ አንተ ነው ወኒ ሲቢገን ፊ ከናፊ ምትያሶይነ ድራሚ ፈረው ተሰክስመት ያሶይነ ድራ ፈረቲስ ጋ waan haasoyne diraami ammaan tana anicho anumaa jecha dhiifamaaf dhufnee Bakka annicha dhugaa keetii Waa tokko dhiifama osoo hin ta'in as biratti jechaadha. Atis atis lamman keessan wal bira dhaabbadha. Anatti waa himamuun danda'amu. Natti himtanii turtanii ati keessattuu natti himtu. Anaafati waliin mari'achuu. Dhiifama miti amma dura dubbadhee nuuf jecha ammaati anicho nuuf jecha ammaati dhiifama qaba. Uumaa tokko ati dur natti himamuu qabu. Si himamuu qaba please Tokko natti himamuu qabu dhaabbadhu mee natti himamuu qabu farree. Dhaabbadhu tasgabbaa'aa. Asii fedhee wanta hin ta'e beekta miti. Beekta miti naa deebisi qaba. Dhugaa waan Iddoo tokko dhaabbadhu naa deebisi. Bakka balleessee jira siin jenni jechuudha. Bakka maali godhaan bakka Beekaa akkas goote beekaa akkas goote miti farree. Namni beekaa godhu hin jiru lammaan tana hannicho taragaagge isaanis wanni itti wal araaramu qaban nuti aadaan keenya akkanaa miti namni wal walumatti araaramna. Maali maali godhu danda'e beekan godhu siin beekan goone bakka dhiifama naa godhu. Tasgabbaa'aa. Daawwaltee natti himuu hin qabdu. Qubaan qabu bakka Waliin mari'achuu hin qabnu. bilbila akkana irratti. Waliin mari'achuu hin qabnu qoy naaf deebisi qaba. Amma na dhagayaati. Tasgabbaa'ee bakka ati anicho akkana ta'e. Nan dhumaan tasgabba'u anaaf inni koo Suusii yeroo dhaggeeffadhu. Nuuf deeme amma nuuf yaame. Narra bilookooti. Hai duuba kam jette si fidde si. Viidiyoon ilaalee barnatti Bilbila kee akkan kaafne anaafati koo anaafati jaalallee walii tumti jaalallee walii tokko immoo guyyaa walii mari'achuu qaba bargaafu wanta tokko godhumti ati garuu qobaa kee gootee jechaadha anaan na dhiiste. Silkii dhillee si dhabne Anaan na beekaa. Silkii maaliif dee? Naaf yoo naaf bilbile. Block gootee jirta. Egaa viidiyoo argee boodan blockii godhe kaa. Block irraa godhan lamaa fi siyaasisiisare. Ansii fedheetti wal lolee maatii kiyya Amma bakka dhiifama lakki lakki bakka hannichooti anuma jecha gaan isin jechaan finfinne irraa ka'ee dhufee ni beektaami. Farree hodhiisi. Farree bakka kottu kottu bakka Farree dhaabbadhu kaa. Nu siyaamee na siyaamee. Bakka na siyaamee dhiisete dhaabbadhu. Achi kamiin godhe bakka Tasgabbaa'e. Isin bakka tasgabbaa'e. Gammachuu ni gammachiisa. Maal na gammachiisa gammachuun Ani chuzi gaa kun tasgabbaa'e. Arlam bakka agartaa. Walitti araarama. Isu kun. Akkana walirraa bareedan akkana walirraa tolchan malee jaalala keessa namni wal jaallatu tokko wal lolaasi wal dhabaasi akka garuu walitti deebi'a. Akka qilleensi isin tujuu seenu godhuun qabnu beektaa. Waan kana anis gataa yaaduu jira. Sitti himuu qaba. Aaree jira maafin aaree natti himamuu qabu qoy wanti. Sitti himuu qaba. Baruu qabu. Baruu qabda keessa. Innaa osoo natti himi maal gochuuf akkas Maaliif gootan ree? goonni beektaa? Dhiifama inninis miira keessa hin turre. Fedhe wanta ta'eef sirriitti beektan gaafa sana akka kana isumaayyuu akka kana tumamtee akkamiin itti araaramuu dandeessu? Bakka fedheetii miti bakka maaliin godhe ijji nama guddaa gaariidhaan. Isumaayyuu koo isa ani anatti himuun qabdu farre anaafati waliin mari'achuu hin qabnu. Hannichu. Maaliin godhe danda'anicho maaliin godhe Waliin mari'achuu hin qabnu dawwaltee ala sana maaf natti hin himne viidiyoo giddeeta arguun qaba. No akkasiin. Maaliin godhu danda'ame fakkeenyaaf. Mee Suuzii maaliin godhu danda'ame? Mee maaliin godhu danda'ame? Gaafa jaallattiin haasa'an maaf naaf Na dhaggeeffadhu hannicho nama guddaa bira Haannaan dhuftu malee seetiin haasofsiistu gaafa waliin haasa'an. Nama guddaa jira turte Nama guddaa yoo jiraate iyyuu as biratti koo ishii guyyaa biraa waliin araaramu dhaggeeffadhu maaf kuni koo dogongora guddaadha bara. Guyyaa biraa haannaa waamee waliin mari'adhee akka goona goona gochuu danda'e jechuu dandeessaa jechaadha. Ati garuu anuma sana deemtee taraaramtee jechaadha. Utuu waa tokko ani hin dhaga'in jechaadha. Sii galee Hannicho yee ammaan tana filis achirraa ka'ee haniin dhufe isin jechaami. Si jechaan itti dhuftanii qilleensa isin tujuu akka seenu hin barbaanne. Hin barbaannu Bakka jaalala keessan akka deebi'u feena. Waan san ta'eef tasgabbaa'e bakka har'aan tana nama guddaa sana anaa ayyaame isaa miti. Anaa ayyaame maal bakka keessa natti himee akka malee namni isirraa rakkachaa jira beektaa. Guddaa maaf waamtan osoo hin ta'in natti himamuu qabaa ture isa jedhu duratti jechaadha. Si himamuudhaaf saniif dhiifama si gaafanna. Dhiifama sana Jaalala- osoo na jaalala. Natti koo akkasiin gootu turte. Lakki lakki jaalala Jaalalaaf jettanii kufuun si waama jiraati. So please har'aan tana. Ayyaa ammaan tana irraa fudhadhu gaa'ilillee tana. Nu jecha bakka. Ishi geemte. Kai garuu ganaa si kabalteesha. Fudhadhaa. Waaw. Akka akkana tataa'aa hin barbaanne. Akkana Hordoftoota keenya fuulduratti kanatti meegaa. ababaa na sii fide mee Maallee? cabsite. Farree gammachuu keessan gammachuu keenya baga anilleen achirraa dhufe sila walitti deebi'uu baattan hedduu takkaan isinitti aara turte. Yaa ni gaddina. Amma immoo hedduu takka hedduu malee gammadee jira. Lammoon ana miti namni badii qabu isa laa. Isa kabajii qabu Badii dhisi isa Bakka hoban na gaafadha. Kophaatti Hoban na gaafadha. Isa kabajii qabu. Ani chuti Akkasii. ani chuti dubbatti waa takka godhuun fadha. akkana laa. Innaa koo. Soni soni. Ammaan tana dhiisa Ammallee bakka waa gadhiisa kaa. Ililli tana nama biraatiif kanninu. Ara. Ililli tana. Hin ayyamtu. Seenaan ajjeesa keenyu abbaa eenyu eenyuuf kennuuf yaadde boo? Onnuma ta'e lakka karaa biraatiif. Situ yaade? Dhumaa fi so daawwattoota keenya egaa akkuma harkaa jirtan kanatti yaallichuu fi farreen keenyaas dhiifama walii gaafate. Kabbadii kana hunda fidees anuma gaa angaa walitti uummata Dhiifama kanaaf gaafadhu. asumaanuu dhiifamaan isin jaa. Badii qabaachuu qofaa miti inni. Laal yeroo sanitti laal amma bara amma ani jechuun surprise gammachuu surprise. Gammachuu fuularraa Maaliif akkasitti amina cabsarbii keessa? Maafin sin cabsine itoo si ta'e akka Yoo ababoo kanarraa fudhattee gammachuu keessa sana akkasii. Yeroo dura dhuftu sammee maaliif akkas gootee irraa fuutee? Taareen jira taaree kiyya dhoksuun barbaadu kaan immoo keessa kiyyatti dhoksuun barbaadu kanaafuu. Oh my God, oh my God. Amina keenya kamitti cabsine? Lakki amma hordoftootni aara isiitiis isiin aara qabdu sanis ilaaluu jiran turte. Innaa gammachuu hagisi duraa san sirraa fudhatte waan biraati beektaa amma garuu sirraa fudhachuun booda irratti isiin Ammallee bareechitee jirti yaa. Yaa. So Garuu ani waan jechuuf odoo jiraate ani chopilis galatoomii hedduu malee galatoomii. Dhiifamallee gaafadhu. Dhiifamallee gaafadhu. Dhiifamni qofatti jira. Maaliin maaliin dhiifama araara maaliin goona ta'e kan. Araara waan guddaa sirraa fudhu. Waan ni goona inshallah. Waan si barbaachisu ni goona. Baay'ee akkuma harkaa jirtan kanatti egaa Finfinnee irraa ka'ee as dhufee hin qaanyine akkasuma hedduu takkaan gammadee jira. Harkaa jirtan kana farree fi hannichoon walitti araaramanii. Inni didaa jirti. Nuti hundinuu gammannee jirra. Gammaddanii miga. Anfaan gammadee hin jira. Akkam? Garuu gammadeetiin jira Akkuma agartan ani. kana hedduu takka gammannee jirra. Gammachuu keenya kana bakka takka Ni dhaqnee ajjeesa. gaazexeenyee kabajuu qabna. Yaa. Gammadee jira isa gaafadhu. Gammaddee jirraa farree? Ara maali na gammachiisa? Jarri no, jarri nu qoman qaban. Laaltanii? Nu irraanfattanii mi asumattuu teessanii? Eshi maal jettanii? Ammaan kana gammachuu keenya kabajuudhaaf bakka takka tatteenyee gaa kabajuu qabna. Gaa Gammachuu teessan akkamii kabajjan seetan isiniif ni maka. Okay. Hannichoon asiin akkana deemti. Borsa ara borsa fidinaa uffata akkanatti kan irraan bareede. ni bareedde. Ati cinaqo nama rame. Nama ramicha. Hai. Era karaa boodaati. Gammachuu teessan laal. Madaalli namummaa harmiyaa rakkooti. Kan guyyaa rakkinaa yoomni raanfatamte. Bar guyyaa bal'inaa firri baay'ata. Yeroon rakkoon dhufte hundi Baay'ee bakka ati qofa. Hedduu takkaan gammadee siin jee. Maaliif achirraa kee isaanii jechaas dhufee waan nan qaaneessineef gahe hedduu takkaan gammadee hedduu takkaan galatamaa isiniin jaha. Akkasuma isaan lamaanuu yaada keenya Jeeraaf jechaan itti araaramanii affeerraa keenya kana dhaga'uudhaaf hedduu malee kabajna. Sitti yoo isin baasuu deemu. Asumaanuu gaa wanni jechuu barbaadnu gaa gammannee jirra. So yeroo isaanii aarsaa godhanii as dhufuudhaaf. Keessa lafee lafee onnee dadhabee onnee yaadni hubee fayyoon maal lallabee Quba qabtu laata akkatti jiraattu gama kan kee roobee jechuun wal gaafata gama kan kee roobee jechuun wal gaafata. Akkami maaltu maal ta'e? Asaas jirru moo? Annatti hin barantu. Saayoo keessatti marama. Ni gammadee. Gammachuun teessan gaa gammachuu teenyaa farree. Ay Suzy. Sirraa badanii. Kana irraan asumatti bakka hayi. Bakka jaalalaa wajjin turaadha. Anaafati waliin. Isin qofa isinillee irraa hordoftoota keenya isaanillee irraa fannee garuu Amma nu deema bakka deemnu So har'a keenyaati. goona. Hayyee akkuma harkaa jirtan kanatti egaa Finfinnee irraa ka'ee as dhufee hin qaanyine akkasuma jee hedduu takkaan gammadee jira. Like, share, subscribe godhuun irraanfatinaan isiniin ta'a. Yaa. Soora onnee kootii filatamtuu koo dawaa jaalalaa qalbiitii si filadhee jaalalaan jaala.